Abbaa fedhe caalta. Afaan koon dubbadhaa ol qabees gad qabee afaan kiyya guutuudhaan maalan of keessaa dhabee. Atis dubbadhu mee ofii kee nuf ta'i kan namaa hin dhara'iin bakka namaa ga'i. Gaariidha afaan biraa beekuuf dubbachuun kee gaarii immoo hin ta'u Oromoota afaan biraa himuuf dubbachuun kee. Afaan kee guddisi carraa argatte maraan of ta'i jiraadhu ati bara baraan. Afaan abbaa keetii afaan saba bal'aa furdaadhaaf bareedaa hin seenii qallaa. Addis Ababaa hin jedhin kan moggaase ormaa Finfinnee jedhi waami fakkaadha akka kormaa. Achi gati dhiisi afaan warra saamtu Naazireetii maaf jetta Adaamaatti waamta. Kan ormaan leellisuuf gonkumaa dhara'i Dabra Zayiti dhiisiitii Bishooftuutti hin jedhin. Bakka ishi jettu tole maaf hin jenne maaf hin dubbanne isa uumaan siif kenne. Afaan kee leellisi eessaaf eessa geessus konkolaataan deemtus miillaan lafa maltus. Konkolaataa keessatti jecha arraba keetii kan nama biraati immoo afaanuma keetii. Gargaaraa jedhii waami dhiisi mee raddaati akkanaan itti fuunaan seenaarraa badaati. Maal taate obbolee maal taate yefiraa kanaaf jettee dubbattu waraajitu jira. Bu'aatu jira hin jettu mee maaliif dhoksita kan keen kunuunsitu mee maaliif dhoksita. Saaba saaba jechuun maaf gurra nu cira herrega hin jettu innoo lafa jira. Daandiitti cufuun gangalchiin dhagaa golte rakkiftee niin dhowwatiin nagaa. Hamaa hin yaadinii dagatteen gonkumaa yoonni tokko si jibbe ati jaalloon koo. Ati yoo jaallatteen injifataan sumaa hamaa namaan hawwiin jiruun kee hanga kumaa. Qaroo isaa jaarsuuf gonkumaa hin fedhin osoo kuftee cabde osoo duute hin jedhin. Osoo marakkattee namaa gadi taate osoo marmaratte addunyaarraa kaate jettee hin hawwiiniif hammeenyaa fi hamaa inni jibbitu akkuma kee nama. Of ilaali hanga dheerina kee hamma gabaabbattu. Maaliif bakka si hin malle kanatti dhaabbattu? Iji kee dheeraadha. Bakka feetee ilaalta. Of xiqqeessiin qomu abbaa fedhe caalta. Galatoomaa. Hayyee walaloo amma dhaggeeffattan akkasin baay'ee irraa barattan akkasin itti bohaartan abdii guddaa siifoo dhiyeessitu jabdu lafa namdachiiftu baay'ee cimtuu kan taatedha. Hojiiwwan gara biraallee hojiiwwan baay'ee gara fuulduraatti hojjennu baay'ee isaa of harkaa qabna. Walaloo koomedii gaggabaabaa tapha vaayinoota garaagaraa bakka garaagaraa deemuudhaan hojiiwwan baay'ee isiniif hojjenna. Chaanaalii keenya illee subscribe, like, share gochuudhaan akka nu waliin dhaabbattan hin jedha. Obboleettiin koo gabaabaatti yaada tokko yoo qabaatte isiniif dhaamti. Gara sitti dabarsa. Obboleessi koo marga galatoomsiin jecha walaloo kan dhaggeeffatan hundumtuu keessanii walaloo kanarraa kan barattan ni jirtu kan hubattanis immoo ni jirtu akkasuma walaloo amma walaleeffame kana keessatti immoo yaadaan qabdan hundumaatiin nama hundumaa bukkeetti waliin geessanii akka yaada qabdan immoo badii ta'e yoo ta'e.